Egaa daawwattoota keenya, foontu hojjetamaa jira. Indaanqoon hojjetamee xumuramee irraa bahee jira. Kun qircaan dhufee jira. Qircaa hojjechuutu jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan fooniif kuni indaanqoon hojjetamee irraa bahee jira jechuudha. Kaleessa galgalan hojjedhe, galgala qalame jechuudha. Kanaaf amma immoo qircaan dhufee waan jiruuf jechuudha. Qircaa hojjechuutu jira. Like, share, comment godhaa. Chaanala kanaaf haaraa warri taatan subscribe godhaati. Nu faana turaa isiniin jechuu barbaada. Ayyaana gaarii isinii hawwaa. Mulunaan fa'ii waaldaa deemanii jiru. Har'a waaldaa guyyaa ayyaanaa waaldaan hin jira jechuudha. Biiftuu fi Mulunaan waan mun kana uffatanii baanii handafee waxii koo waxee allicaa diimaa hojjedheen jechuudha. Kaleessa biddeen tolfamee indaanqoon hojjetameera. Amma immoo dafee waxii waxeen dhidhiyeessee, mana babbareecheen, waan bunni dhidhiyaatu dhidhiyeesseen, uffata gooffadhee, mucaa koo dhiqeen, mucaattis uffata uffiseen eega jechuudha. Namni sin waamama. Kanaaf nu duukaa tura, nu duukaa tura isin jechuu barbaada. Akkuma argitan kana foon dhufee jira jechuudha. Foon dhufeera. Akkuma argitan isan muruutti jira jechuudha. Nan muraa, na wajjin hin tura. Kun akkuma argitan kana baay'ee mureera. Kun allicaadhaa fi kun immoo diimaadhaa fi jechuudha. Diimaa ganaan itti dabalachuudha. Kun muraatan jira. Kun akkuma argitan kana muraan jira jechuudha. Foon muraan jira. Muruutti jira jechuudha. Foon bareeddu tokko foon ishii jechuudha. Akkuma argitanii muruutti jira jechuudha. Kun diimaadhaa fi kun immoo allicaadhaa fi ganaan muraa jira jechuudha. Kun akkuma argitan kana jechuudha. Muruutti jira. Egaa akkuma argitan maarbeetiin koo mijataa miti. Mucaa wajjinis naaf hin ta'u. Homtuu mana hin jiru waan ta'eef, murunaaf waaldaa deemaniiru. Ani immoo asumattiin muree babbareecheen mana koo tsadda'aa jechuudha. Tsadda'een ofii kooti. Kun immoo kan hin gatuudha jechuudha. Kan hin keessaa fileedha. Akkuma argitan keessaa filamee hin bada jechuudha kuni. Foon keessaa filamuu barbaada jechuudha. Akkuma argitan foon isaa baay'ee bareedduudha. Akkuma argaa jirtan foon isaa baay'ee bareedduu tokko. Yeroo tokko foon qircaa qircimee jechuudha. Cooma bichaa ta'e jechuudha. Cooma duwwaa ta'e jechuudha. Walumaa naamurroo kottaa na duukaa bu'a. Lakki. Maal irra filaashin dura? Egaa daawwattoota keenya, foontu hojjetamaa jira. Indaanqoon hojjetamee xumuramee irraa bahee jira. Kun qircaan dhufee jira. Qircaa hojjechuutu jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan fooniif kuni indaanqoon hojjetamee irraa bahee jira jechuudha. Kaleessa galgalan hojjedhe, galgala qalame jechuudha. Kanaaf amma immoo qircaan dhufee waan jiruuf jechuudha. Qircaa hojjechuutu jira. Like, share, comment godhaa. Chaanala kanaaf haaraa warri taatan subscribe godhaati. Nu faana turaa isiniin jechuu barbaada. Ayyaana gaarii isinii hawwaa. Mulunaan fa'ii waaldaa deemanii jiru. Har'a waaldaa guyyaa ayyaanaa waaldaan hin jira jechuudha. Biiftuu fi Mulunaan waan mun kana uffatanii baanii handafee waxii koo waxee allicaa diimaa hojjedheen jechuudha. Kaleessa biddeen tolfamee indaanqoon hojjetameera. Amma immoo dafee waxii waxeen dhidhiyeesseen, mana babbareecheen, waan bunni dhidhiyaatu dhidhiyeesseen, uffata gooffadhee, mucaa koo dhiqeen, mucaattis uffata uffiseen eega jechuudha. Namni sin waamama. Kanaaf nu duukaa tura, nu duukaa tura isiniin jechuu barbaada. Daawwattoota keenya, kun muruutti hin jira. Dafee kan muree fixee mulunaa fa'ii waxii otoo waxii kan ol xumuriin akka dhufneef dafee kan inni hojjedha jechuudha. Dafee muree waxeenii jechuudha. Baay'ee kaleessa galgala kan inni qolleetti isaa qolaalla'ee bulche jechuudha. Amma immoo itti deebiseenii baay'ee tokko ibiddarra tursiisee immoo qircaan dhufutti jechuudha. Amma Mulunaan fa'ii otoo hin dhufin qaqqabsiisee, mana cadda'ee, qeexamaa hafee, buna danfisee, daabboo dhiyeessee eeguudhaan qabaa jechuudha. Akkuma argitan daddafee diimaa isaatiif qobaatti, allicaadhaaf qobaatti jechuudha kan hin filu. Indaanqoon illee hin jirti, indaanqoo hojjedheera. Indaanqoo argitaniif tunnaan gana xaaxxalu jechuudha. Ani foon manatti hambisuu hin jaalladhu. Sun tokko firiijii keessa xiqqoo ishii kana firiijii keessa kaa'uu barbaadeetanii gaafan barbaade tokko baaseetanii waxaa jechuudha. Foon akkanatti zimmi ani muruu otoo hin ta'in adiisaa keessaa filamuu qaba jechuudha. Akkasitti haala kanaan keessaa filamaa jechuudha. Daawwattoota keenyaas baay'ee tokko isin jalaa badeera mooti WiFi kootu na duraati jechuudha. WiFi na dideetu itti guuteetanii birrii 1000 na kassarsiise jechuudha. Na dide jechuudha. Na dura badee waan ta'e tabalaashee ta'ee isti yoo na hojjete guyyaa boruu nan geessaa, yoo kalaandarrii banaa ta'e hojjetoonni mootummaa yoo galanii boruu naaf sirreessu jedhee nan yaada. Yoo naaf sirrate boruu wal argina. Boruu xaddura jechuudha yookiin immoo facaasaa wal argina jechuudha yoo naa hojjete jechuudha. Isinii galee. Ayyaanni baay'ee namatti tola. Midunaan fa'i xibsii xabbasee cincuu cincessee fi cincaa nyaatanii ba'an jechuudha. Cincuu isa eelee irratti cinca'u beektu isa xabbasee fi kawai mi'aa alatti qoraaniin cincuu cincessee fi nyaatanii ba'anii jechuudha. Kun diimaadhaaf tola. Diimaa bareeda jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya nu duukaa bu'aatii walumaanii turruu jechuudha. Adii isaa qobaatti isaan liccaa ta'u qobaatti isa diimaa ta'u immoo qobaatti jechuudha. Shunkurtiin hundi isaa bilchaateera. Itti naqee foon bilcheessuu qofa. Maarbeetiitti mucaa wajjin naa ta'uu didee maarbeetii mucaa nama naa dhaggeeffatu hin qabu. Indaanqoo garuu maarbeetiitti bilcheesse. Maarbeetii qaba. Maarbeetiin koo garuu sirrachuu barbaada jechuudha. Xiqqoo waan sirratu jira. Sirreessaan jira jechuudha. Hojjechiisaan jira. Maarbeetii bareeda istoofii achi dhaabbadheetti hojjedhu. Achi taa'ee achumatti hojjedhu. Maarbeetii bareeda hojjechiisaan jira. Yoo waan na gargaare jechuudha. Kuni alliccaaf ta'a jechuudha asumatti. Cooma xiqqoo keessa bubbuufadha malee an cooman jaaladhu jechuudha. Waxii keessa cooman jaalladhu badaan jaaladhu jechuudha. Haa badu. Ila kunis alliccaaf ta'a. Isa alliccaaf ta'u qobaatti, isa diimaaf ta'u qobaatti. Isinii galee alliccaa akka qiqqiliitti eenyu ta'a jedheetanii. Isinii galee akka qiqqiliittiin qoraanitti hojjedhasa. Qoraan ibidda qabsiiseen qoraanitti alatti jechuudha irra kaa'a jechuudha. Akka qiqqiliitti irra kaa'a jechuudha. Qiqqilii beektu akkasitti jechuudha. Qochoo wajjinis dinnicha beektu qochoonnaan jedhu isinii galuu dhiisuu danda'a. Already foon bichaan galuudha malee wanti hundi xumurameera waxiin diimaan jechuudha. Foon ittiin seenne foon seenee bilchaatee irraa ba'u bichaadha. Dhadhaan itti nam'ee irraa ba'u bichaadha. Kana lafee garuu ganaa qaxaqqaxee keessa naqa ta'e hin beeku yoomna akka qaxaqqaxu yeroo hin qabu jechuudha. Yeroo hin qabu. Ganaan farsoo qarraraa, ganaan daabboo dhidheessaa, ganaan buna dhidheessaa, ganaan mana xaxxaragaa sana amma kilaasitti muree kana fa'i shittoo itti baf baf godhee hin argitu hunda isaa hunnoo isin agarsiisa jechuudha. Walumaan wajjumaan haa hojjennu isiniin jedha. Akkuma argitan alliccaadha jechuudha. Alliccaa. Tole jennee jechuudha. Billaan na dide waansa. Mucaan koo ciisee jira. Beekuun isintu mul'achuu didee ijaan dhiqadhee uffanneef jechuudha. Naan dhiqadhee uffadhe wajjuma wal agarre jechuudha fuula kiyya. Isinin agarsiisa. Viidiyoon koos immoo iddoo hin taane jira. Beekumani kan agarsiisuu barbaadeeni. Na argitu boodayyuu rakkoo hin qabu. Ani foon cooma qabu hin jaaladhu. Dhugaa isiniin jedha. Yeroon da'ee ciise tokko faasigaa moo gannoo maal jedhu faasigaadha miti ganna ayyaana isa darbee jechuudha. Nama wayiitu hojjete otoo keessaan filiin coomuu wajjin gaditti naqaniiti coomni isaa karaa nyaannu dhabne jechuudha. Na an foon namni hojjetee natti kennutti tolu jechuudha. Siraataan hojjetan kana hin nyaanne otoo asiif achi darbannu ganne jechuudha. Nyaan dhume mana kana jechuudha. Da'een ciisa sinnaa sana qaba. Keessaa fiduu baanna ta'u jechuudha. Duratti affeelanii muranii itti naqu. Amma garuu inni affeera. Ila kun allicaa fin gochaa jira. Asirra naqadha jechuudha. Kuni kana firiijii kaa'een gaafan barbaade waxa'eetani. Maaliifan kana ila cooma yeroo tokko tokko iddoo tokko tokkotti keessan buusachuudha. Allicaadhaafis barbaachisaadha. Iddoo tokko tokkotti keessa buuseen wajjin waxaa jechuudha. Malee Tole, shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mul'inaa Faamilii, jirtu nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galata Waaqayyoo. Inni nagaa keenya ta'e haa eebbifamu, galata isaa. Egaa chaanaala kanaaf haaraa wartaa ta'e subscribe godha. Qophiin ayyaanaa akka jirutti fufetti jira. Akkuma argitan kana qophiin ayyaanaa akkatti jira jechuudha. Kaleessa egaa shunkurtiin nama muruu sin agarsiifneerra. Amma immoo biddeen tolchaa jirra jechuudha. Biddeena tolchaa wanta jirruufi jechuudha. Amma immoo biddeen tolchuutti jirra. Kanaaf jechuudha. Qophiin akkatti fufeetti jira. Egaa daawwattoota keenyaa, kunoo biddeennis inni kun tolfameera, ganaa tolfamaa jira jechuudha. Ganaa tolfamutti jira. Ganaa dhaga. Qophiin ayyaanaa akkuma kanatti itti fufee waan jiruuf jechuudha. Kana fakkaataa nu duukaa bu'aa, like gochaan nu duukaa bu'aa jechuudha. Like godhaa, share godhaa, comment kaa'aa. Ho'ite baay'ee tokko ho'itee jirti. Ach, ach, ach. Hidda keessa oftee butu wayyuu. Kattiin tolchinaa. Qophiin ayyaanaa warri qopheessaa jirtan naa biyya galtan haala kanaan ulfaatti, garuu qopheessuun kuni xiqqoon ulfaatti. Nagaa yoo dandeenyeetuma elektirikii gaa waan na gargaaree bitachuutti jira isaan tolchuudhaaf jechuudha. Kana fakkaata. Ayyaanni gaa nu bira baay'ee ho'a jechuudha. Ho'isaa moqqi moqqi gochaa jirra jechuudha. Dukkanaan akkana. Kanatti gangan laddisa lafa. Bismillah. Kana fakkaata. Qophiin keenya kana fakkaatti. Qophii ayyaana waggaa.